أفعال تنكر فموتا أمن نكتا إفاقوتا أمن حواس أورمو أمريكا بطابل كينسا سياتا جرات تنمرا حواس أورمو أمريكا بطابل كينسا سياتا أدولي سستدد براكنا ما في جيد دمي سدد واري بود ساتي لمر راجل أبون سغن تاتم سا أو أمن نفك مريل حواسا أبسني اسن إيغا تجرو ديگر سميد ياولا بافي سكليش أمور فمتو تا أو أمن نفك مري حواسا كان رجو من أورمو أمريكا بطابل كينسا سياتا ندان دوشي جرات تنمرتو أفيرم تني جرتو جدو قرين اندي ستو سغن تجا كسو موني ستغنطاق كنيرتي أرغماني داركتري أولانا أو أمن دجاني قوتما مسينس بوردي أو أمن دكتر أحمد قلتشوفي شيك آدم كبيرا يوتاني غاز إستوتا غميي أو أمن آسيا محمد تسفايا منا في محادي جنيتي سغنطاتو سميديا ونباف مري ومتا كنيرتي نيارغمو تيسون تين 3515 S Alas Castre Chattel ودي فنو دبلتاتي فداكو سبل بلاكنا كوريك انديس تو سغنطي چاد awe menne otobu sabbonu ma oromo otobu korek indes tu saganta chasiatin usm kane salle akaratu nofte duga kam kana tu min kofte media haga dandi ke kachalu agarra kayo ke burmata nesi de guerra arasi de guerra korusi de guerra yomusi de guerra akam jirto ko bayam to tada wotto to e menno du gababo gu ya kana sinittimam addibilisu maaro mo yaadan non de famo gashan tamma faisa bakko ganton ni fimi sensone da bi char gamanetti kabaja jiram sirne kabaja yaadan no gashan tamma fa baa ku magala finfinne restaurant ka kuma metti adem si fama jiram ayu durena baa bo daw de bsa sa wotta ji ko batti tay sanin aba wo gashan tamma faisa yoro yaadato hunde famu da bi cha ko fo sontane bo afin jifanno qabso abaatin argaman akasumas kotota buasan argamsisu wareega makafala yaadachati jidan sirna yaadanno kana gubbatte qondalo ne misensu tafi oganto tolano abaw dabala teke summoni dable morkatota daddar argamani tijram odukenya tanon gumin dable amantana noromia bisabase marina raraye galeme cime yakkaiti fofofwa micce dsm noti akage gestota mantitti dimina genya ummatoro mofina noromia kanu ilalu da jidan amanti tijabatani jiraacho fiste or doftota amanta kenya danga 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 tibarsi sun kan dandam yo nagenye jiraate fi nagenye ittefo finsa yo qabate qofada jadan odo kenya itanon oromia bakota daddatum nonni motuma namota nagadara ru jabesani ittefo fu madden omn tihiman godina wallaga baha ana haro limmu ganda bollo jadamutti mangudo to kofim baratota sirna mana barumsa cofurra turan sadi ukamsi dabamsi su omni madden garsi raude fatem akasumas godina buno badalle ana dabbo hanna ke sattina motana gahidun daraj rachu maddeno emnetti maneti jiram warani motumma afana mara qofa dubbatan garajabeñan ummata daraj rachu jiratonni matati jiram oromia do wangaragarati tarkamfi wana jeccana motana garatum nonni motumma seran ala rawotan ittifun yakota kanaf ittiga fatamni dabamun gafi kasem tintalle marsariti addis standard qabate beyakamul sutiraya itisabiyamna da nanno sidama fim omni adana nanno amara yero nanno benashangul gumus kesatti bobba foni turanetti ajjeccha wonsirana lara wacha troisani himam komishine mirgota nawo ma ethiopia afrika mole mirgana mo ma falman bron qamota ajjeccha sukanessa kanada watan seratti akadiya tani frede debinga facha turanis motuma nanno gambella ras kan hafe tarkan fi fulata me akkan jirre addis standard tin talagocho ta kanarati tay selbse tijram commissioner mirgota namo ma ethiopia ti commissioner re mirga civil fi siyasa dr abdi jibril akka addis standard ti manitem tate wan kana qabachun qoranno akataay sefi bua qorannicha ratti unda motuma nis qoranno mataay sa geggesson ittigaftuma mirkne su akka qabo ebsani tijram oromia kutale garagara ke satti wal waransi motuma ethiopia fi warana blusuma oromo jabate ittefofu madden ebsani tijram waranne blusuma oromo dre giddu gala ka ba fi kabale tashaggar wal waransa lolto to motuma ojentay seno lantum margachu saragale no emmeni dakkabanne bolleso
tarkaanfii shawaalixaa meettaa roobii gaalessaa fi jalduu keessatti fudhatameen miidhaan jabaan loltoota mootummaa irra gahoo deessi arganne ni mul'isa. Lola aanaa aadaa bargaa iddoo addaa odaa aadaa lolaatti adeemsifeen waraanni bilisummaa oromoo loltoota mootummaa 57 ol ajjeesuun 20 ol ammoo madeessuu dabalatee meeshaalee waraanaa garagaraa boocee jiraachuu maddeen ibsaniiti jiru. Oduu keenya xumuraatiin Ameerikaan himata sarbama mirga namoomaa Itoophiyaa irra keessee turte kaasuu hordofee dhaabbileen namoomaa idil addunyaa irraa mormiin mudateeti jira. Amnistii Intarnaashinaalii fi Human Rights Watch ibsa waloo baasaniin murteen Ameerikaa kun dhugaa sarbamiinsa mirga namoomaa hamaan guutuu biyyattii keessatti itti uffee jiru kan tuffateedha jechuun murtee Ameerikaa kana mormaniiti jiru. Amnistii Intarnaashinaal Ameerikaatti daayireektarri biyyaalessaa hariiroo mootummaa fi abukaattoo kan taate Amandaa Kilaasing bulchiinsi Baayden mirga namoomaa giddugaleessa imaammata alaa isa keessaa kaa'uuf kan yaadu ta'us sarbamiinsi mirga namoomaa hamaan kana booda akka hin muudanne labsuun isaa waadaa kana waliin kan wal faallessu ta'uu himte. Gabaasni sarbama seeraan alaa itti uffee osoo jiru murtee akkasii murteessuun murtee siyaasaa namoota lubbuun hafanii fi miidhamtoota giddugaleessa kan godhatee miti jechuun qeeqaniiti jiru. Kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduun gaggabaaboo guyyaa kanaaf qabanne kana fakkaatu hamma oduu biraatiin walitti deemnutti turti gaariim.